kadhannaaf lagu jiha Februari keessa jalqabne guyyaa 28ffaa har'a guyyaa 5ffaa itti fufaa jirra. Guyyaan har'aa guyyaa guutummaati yookiin immoo guutamuuti yookiin guutamaati jennee maqaasaa moggaafneerra kadhannaa keenya keessatti. Waaqayyo yeroo kana yeroo inni guyyaa innitti waan duwwaa guutudha. Akkuma beektan Waaqayyo seenaa dubbii Waaqayyo keessatti macaafa qulqulluu boqonnaa 1:2 irratti Waaqayyo rakkina gurguddaa 4 lafa kaa'een jedhe. Lafti bifan qabu ture, onaas ture, callabboo gadi fagoo ture, dukkanaa'aa turedha. Dukkanaa'aa guyyaa jalqabaatii fi guyyaa 4ffaa irratti rakkina dukkanaa hiike. Guyyaama jalqabaa ifta ta'u jedhe. Guyyaa 4ffaa irratti immoo halkaniif guyyaa kan gargar baasan aduu fi ji'aaf urjii kaa'e. Kana booddee guyyaa 2ffaa fi guyyaa 3ffaa irratti rakkina isaa lafti bifan qabu jedhu kana hiike. Waan bifan qabnetti bifa godhe. Guyyaa 2ffaa irratti bishaanuma tuulamaa ture uumamni bishaan sana bishaaniif bishaan gargar baasee isa kaan samii godhee isa kaan bishaan lafarra godhe. Guyyaa 3ffaa irratti bishaaniif lafa gargar baasee iddoo tokkotti galaana iddoo tokkotti lafa duwwaa lafti sunis immoo biqilchuu jiraachisuu oomishuu kan danda'u godheetu lafa kaa'e. Place and potential jenneetu lafa keenya. Tottolchee gaa Waaqayyo. Guyyaa 4ffaa irratti bantiiwwan waaqaa kana irratti aduu urjii ji'a irra kakaa'ee akka isaan asii gad lafarratti ibsan godhe. Lafti hin qophaa'e. Iddoon hin qophaa'e. Haa ta'u iyyuu malee garuu rakkina tokko qaba. Rakkin inni qabus maalinni duwwaadha. Duwwaadha. Har'aa jireenya koo keessattaan humna hin qaba, beekumsa hin qaba, iddoon qaba, haala hin qaba. Garuu keessi koo duwwaadha. Akkaawuntiin koo duwwaadha. Qalbiin koo duwwaadha. Sammuun koo duwwaadha. Mul'anni koo duwwaadha. Socho'uun dadhabe. Naguuti yaa Waaqayyo warra jettan. Hir'uu kana naaguuti. Keessa koo naaguuti. Sammuu koo naaguuti. Miira koo naaguuti. Afuura koo naaguuti warra jettanii fi har'aa ergaan qaba guyyaan har'aa guyyaa guutamuuti. Jimaata. Haleelluuyaa. Februari 5 bara 2021 Waaqayyo har'aa hir'uu akka guutu, duwwaa akka guutu, onaa akka guutu, golgolaa'aa akka guutu, guyyaa innitti waadaa nuuf galee hojii nu jalqabsiisudha maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Haalleluuyaa. Waan duwwaa nan guuta jedha. Ilaalimee boowwaa kana duumessi hin jiru. Bokkaan hin jiru lafti duwwaan kun garuu hin guutaa jedha Waaqayyo. Duumessi hin jiru bokkaan hin jiru lafti duwwaan kun garuu hin guutaa. Jireenya keessan tajaajila keessan ba'uuf galuu keessan keessatti har'aa duumessas warri dhabdan bokkaas warri dhabdan kan isinitti argamaa jiru lafa duwwaa duwwaa kan ta'e Waaqayyo iddoo duwwaa sanaa hin guutaa. An lallabaa amantiiti. Lallabaa dubbii Waaqayyooti. Waan dubbiin Waaqayyo jedhu, waan dubbiin Waaqayyo hojjete, waan dubbiin Waaqayyo mul'ise, waan dubbiin Waaqayyo argamsiise sanan lallaba. Iddoo duwwaan hin guuta. Waaw! Attam dinqiidha Waaqayyo kun. Attam dinqiidha Waaqni kun. Iddoo duwwaan kun hin guuta jennee yeroo dubbannu dubbii Waaqayyo kana keessatti waan kana ilaallaga. Amma gaa guyyaa arfan kana erga iddoo qoqopheessee fixee booddee guyyaa 5ffaa kanatti itti guutuutti ka'e Waaqayyo. Guyyaa 5ffaa fi guyyaa 6ffaan kun guyyaa guutamuuti. Egaa firoota koo jireenya keenya keessatti har'aa rakkina gurguddaa tokkotu jira. Kaleessaa anaaf mucaa koo labsii wajjiniini buna dhuguudhaaf gara galgalaa aara galfachuudhaaf kadhata keenya booddee gadi baane. Yeroo gadi baane olii gadi adeemnu labsii wajjiniini waa tokko tokko dubbanna turre. Waa'ee Afrikaa fi waa'ee Ameerikaa. Maalii rakkinumti Afrikaa kun maadhumaaf xumuramuu dadhabe jettee yaaddaan jedheen mucaa kun mucaa waggaa 10 daadinaan jedhe. Afrikaan baay'ina namaatiinis baay'ina qabeenyaatiinis mijachuu lafaaf qilleensaatiinis Ameerikaa caaltiinaan jedhe. Ameerikaa caalaa qabeenya kan qabu. Ji'oogiraafiidhaan, ji'ooloojiidhaan,
biology dan population dan wanun tumatin african inchaltin anjedi garu rakkini africa rakkina hoggan satin anjedi hoggana garin qabdun anjedi it is a problem of leadership anjedi leadership in kuni mon anjedi namota foji kan sera sera gaggari kan basu sera sana musirnan kan wal hojira osh ummata kan hirmachisu wal qittumma dan kan madalu kan bulchu fuldro waqayyo tan sinittima tokko tokko kanan anjede by anything wanuntuma qabna garu hoggana gari in qabnu anjede barajirenya kenyat hin qabnu wanjennu nun gutamne wanjennu akabiyattis akawasattis akka daldalattis akka tajajilattis akka waldattis akka namadun fattis waqayyo hinjiru wanjedame manakenya kesattin guta manato kotoko kesa wanundum tujira bekum satunjuru idoto kotoko nagatunjuru doto kotoko jalalatunjuru doto kotoko tfayatunjuru doto kotoko qabenyatunjuru horitunjuru nyatatunjuru ufatatunjuru halamijatunjuru wantokkon lallabara waqayyo wan hinjire hinjirachisa wan hirate hinguta wan golgolae itina qawaqayyo hindanda wantef frotakoga erga kana ilalle bodde dubbi waqayyo ratti kanui hubannu dubbinni guddan malinni hinguta erga jede bodde waye guta musati banti wan waqarratti simbiraf allatti addadagadise Bishankes qurtummi fi wang bishankes angalo wamba egute isagara rattimmo frotako lafaka nagara rattimmo beladaf bineyi addadda irratti angalase hingute maqawwa qayyo kan ebbifame ato inni sera umama boqonna tokko lakkofsa lamarratti ona ture jedemu sera umama boqonna tokko lakkofsa digdami afurratti senatae dur ture ka inni Ona durture, duwa durture, kawa durture, golgolaa durture, ammao gutuda. Akkasi jachisi sawakayo. Mal durjire nyike onanture inni duri. Ammao gutu. Ammao hingutame. Kilensi simbiran. Bishani galanan. Lafti bineyif beladan. Ilmanne motatin hingutame jada. Waaqayyo fide. Hiruna ma kesatti gutu amana gurgudda sadi qaba isani sinitti me rawad amana gurgudda sadi tokofa amalisa inni tokofan akadu bi waqayyoti yo ilalle amalisa inni tokofani hora bayyedda waqayyo wantini fide jirenya kenya kesatti gutu wan wal huruf wan bayyetuda Wawali hino ref wanin bayani wan alota toko kesati jalqabe badu hino jetu waqayyo. Amana waqayyo kesa perpetual wante. Reproductive wante. Fruitful wante hojjata jirenya kenya kesati. Wanti nifide jirenya ke kesa kau wan wal horuda. Wanate harra nyate bor badu miti. Wanate harra jirate bor ibu miti. Wanate harra argite bor ibamu miti. Waan waaqayyo jireenya kootiif jireenya kee keessatti godhu waan horu waan baay'etu waan walirraa walitti fufudha lammaffaa akkas jedha waaqayyo erga fidee booddee horaa baay'edhaa erga jedhee horaa baay'edhaa erga jedhee booddee maalittiin jedha lafa kanammoo guutaa jedhe horaa baay'edhaa lafa kana guutaa Hora bayyedda bishanota galanas guta lafakanas guta qillensas guta era waqayyo akka ati iddo inni sif kennef si qopese akkati guttu goda namni bayen barcuma gudda barbada yo irraka angarun gutu namni bayen hori baye barbada yo tikennan garu wanittin godun beku namni bayen jirenya sa kesatti Wanini hawufi wanini danda walingitu Waqayyo akkas jedha guta jedha barcuma ratisan guta wanis nittikenname guta gita jechu sati gita sanatti guddadda gita sanatti kotta gita sanatti tarkan fadda
gita sanatti ol jeda jechu sati lafakana gutaira iddo hirun hinjiratin hamma afan satitti gutan jeda wangile yohannis boqonna lamarratti bishanicha hamma afan sanitti yero waaqayyo jirenya ke ebisu iddo hirun akkan jiranne qawwan akkan jiranne selkon akkan jiranne wanti sittin tolle wanti si kuku wanti si gaddisisu wanti si yaddesu wanti si arsu wanti si gabbisisu akkan jirretti godetu guta waaqayyo sadaffa fi saduma erga gute bodde la kosa dami afurratti lafti walubbu qabate jiratu akka qomo qomo satti bineen salafas akka qomo qomo satti bineen sato la fajranis akka qomo qomo sanetti horiqes akka qomo qomo satti hundumas akka qomo qomo sanetti siashan akka qomo qomo satti akka qomo qomo satti kanin jedu waaqayyo uniformity tin amanu diversity tin amana yero si ebisu waaqayyo bifaddadatin si ebisa yaqoobille ilmasa yosefin yero ebisu uffata halu addadda qabun ebisa halu addadda bifaddadatin kenna addadatin ebisa waaqayyo yero waaqayyo jirenya ke ebisu kallatti hundumatin ebisa kallatti jirenya dufa kallatti jirenya hawasa kallatti jirenya siyasa kallatti jirenya dinagde kallatti jirenya qonna kallatti jirenya tikaf egumsa kallatti jirenya bauf galu kallatti jirenya guddina kallatti qama fayya kara hunduma kesaf alan multifaceted extremely diverse contain waqayyo ebbasanu ratigaisa akka qomo qomo sattiya maqa waqayyo ha ebbifam gafa nyattu akka qomo qomo satti gafa uffattu akka qomo qomo satti gafa jiraattu akka qomo qomo satti gafa adeemtu gafa nagaddu gafa barattu gafa karorsitu gafa baate galtu akka qomo qomo satti si ebbisa waaqayyo maqaan sabara baraan kan ebbifame yaa halleluya halleluya ega guyyaara hinguuta waaqayyo hirru keenya nguuta dodu waaqayyo nguuta guyyaana rawaayee guyyaa guutamuuti yeroo guutu waaqayyo hin eebbisa qilleensa kanan guuta lafa kanan guuta bishaan kanan guuta iddoo hirruun hin jiraatu jireenya kee keessa harraa mata dureen kadhannaa keenyaa waa'ee guutuuti hirruun hin guutamaa jedha waaqayyo hirruun hin guutaa wanti hir'atu hin jiru wanti badu hin jiru wanti barbadaa'u hin jiru wanti xuraa'u hin jiru aani nan guutaa jedha waaqayyo maqaan isaa bara baraan haa eebbifamu gooftaan koo isin haa eebbisu gaafa guutu waan wal horu waan iddoo hir'uu hin qabaanne akkasumas immoo waan qomuu qabu qabuun immoo guuta egaa guyyaa 6ffaa guyyaa borii eebba kan biraa ergaa kan biraadhaan nan dhufa hammasittuu nagaannaaf jiraadha gooftaan koo yesuus kiristoos isin haa eebbisu baay'ee akkan isin jaalladhu isin iyyuu beektu ergaa kana waliif daddabarsaa subscribe godhaa akkasumas immoo share waliif godhaa ergaa kanaan jajjabaadhaa kadhannaadhaan jajjabaadhaa isinan kadhadhaa jajjabaadhaa ofiif jedhaati biyyaaf jedhaati dhalootaaf jedhaati sabaaf jedhaati barichaaf jedhaati yerichaaf jedhaati haa kadhannu mataan diinaa haa rukutamu hir'uun keenya haa rukutamu abdii kutannaan haa rukutamu sodaan haa rukutamu yesus kiristoos jireenya keenya irratti ololaa jedhu baay'inni isin jaalladha sagantaatti aanutti ammoo darginutti nagaannaaf bubbulaa gooftaan koo isin haa eebbisu ameen.